Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota keenyaa sooratti tiyuub. Egaa hadhaa kanan isiniif qabadhee dhiyaadhee dhugaatiidha. Dhugaatii faxiriidhaaf nuuf tahu maangoo laasii jedhamuudhaan kan beekamu dhugaatii hindii beekamaadha. Restoraanta adda addaa kan akka restoraanta hindii Eeshiyaa Middle East ka ta'e kana yeroo dhaxxanu akka dizertiitti yookaan immoo akka rifreshitti nuuf dhiheessuu danda'u. Akkamitti nuti immoo mana keenya keessatti hojjechuu akka dandeenyu isinitti agarsiisa. Baay'ee gabaabaadha hojiinsa. Wanti nuti egaa wantootni nu barbaachisan ice, itittuu yookaan yogurt, mango frozen ta'es ta'uu danda'a. Kaxaasaa kana mango pulp yookaan immoo ka fresh illee fayyadamuu dandeessanii. Mango kan akkanaa yookaan kan akkasiillee mango kamuu ta'uu danda'a. Ani kanan fayyadame garuu kaxaasaati amma. Kamuu fayyadamu akka dandeessan isinitti agarsiisuu jedheetanii amma gara hojii isaatti. Blenderii keenya keessatti ice keenya itti naqna. Sanaan booda itittuun amma itti naqaa jiru kan manatti hojjetamedha. Akkamitti akka hojjetamu yoo arguu barbaaddani viidiyoo ammaan duran hojjedhe linkii isaa description box yookaan immoo komentii jalqabaa irrattan isiniif kaha. Itittuu istoora irraallee bitamee fayyadamuu dandeessanii. Egaa akkanatti maangoo keessanitti naqxu akkuma isinitti himetti kan xaasaan fayyadamee anadha. Isa itti naqxanii waliin daaktu. Amma itittuu kanan silarraa hambisee fi ice sanan deebisee itti naqe irra deebihee daakaa jechuudha. Egaa yeroo daakamee gahu kana fakkaataa cunqoodha yookaan furdaadha. Egaa ani bifa kana fakkaatuun dhiyeeffadheen jira. Maangoo xixiqqoodhaan mureen jala naqee irratti buusee yoo barbaadan ice illee fayyadamuu dandeessanii. An kanarraa akka qabbanaa'uu hin barbaannedhaafi. Egaa viidiyoon hadhaaf isiniif qabadhee dhiyaadhe kana fakkaata. Yoo viidiyoo kana jaallattan like share gochuu hin dagatina. Ramadaana gaarii kan soomnee itti fayyadamnu nu haa godhu. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti hanga gasumaan nagaatteen isiniin jedha. Kun sooretti tiyuubidha.